kanattaanse kallattiiwwan gurguddoo karoora bara bajataa 2013 bara jalqaba karoora waggaa 10 imala badhaadhina asittaanseen dhiyeessa. Kabajamoo afayyaa'i kabajamtoota miseensota caffee. Karoora bara 2013 qaama karoora imala badhaadhina waggoottan 10 ittaanu ta'e kun qabeenya uumamaa fi namtolchee naannicha keessatti argamutti fayyadamuun hojii lammiileen raawwataniin dinagdee cimaa qormaata uumamaa kan akka COVID-19 weerara hawaannisaa lolaa fi kan kana fakkaatan akkasumas balaawwan namtolchee kanneen akka rakkoo nageenya dandamachuudhaan injifannoo caalmaa galmeessisuuf nu gargaaru ijaaruuf hojjetama. Haaluma kanaan bara kana keessa misooma dinagdee hawaasummaa fi nageenya naannoo keenyaa keessatti mirkaneessuun imala gara badhaadhinaatti taasifamu cimsinee kan itti deemnu yommuu ta'u, dinagdee gooroo naannoo keenyaa bara 2012 tti 8.4 guddachaa ture bara 2018 tti giddugaleessaan 18 tti ol guddisuudhaaf kutannoodhaan hojjetamu ta'a. Misooma qonnaa dinagdee naannoo keenya utubuu fi bu'uura cimaan guddina industirii keessatti qabnu bara 2013 tti oomishaa fi oomishtummaa qonnaa dabaluun cinaatti hojiiwwan tarsimaa ta'an kan akka makaanaayizeeshinii qonnaa, misooma beeladaa, misooma jallisii, bishaan cimmisuu, sirna faayinaansii baadiyyaa fooyyessuu, agroo piroosesingii fi walitti hidhamsa gabaa oomisha qonnaa irratti jalqabbiiwwan gaarii jiran sadarkaa olaanaatti ceesuudhaaf hojimaata fooyya'aa diriirsuuf kan hojjetamu ta'a. Haaluma kanaan bara 2013 bara oomishaa keessatti hojii misooma qonnaa daran mirkeessuuf tajaajila ekstenshinii qonnaan bulaa fi horsee bulaa keenya kennamu sochii hojii kilaastaraan oomishuutiin deeggaruun oomishaa fi oomishtummaa qonnaa guddisuuf kan hojjetamu ta'a. Qonna gannaa lafa hektaara 6.1 qotamee midhaan kumtaala 191.3 oomishuu fi hojii qonna arfaasaa lafa hektaara 1929 qotamee facaafamu irraa oomisha kumtaala 15,000 sassaabuuf kan hojjetamu yommuu ta'u, oomishaa fi oomishtummaa qonnaa dabaluuf hojii kilaastara facaasuu cimee kan itti fufa. Haaluma wal fakkaatuun gama hojii misooma jallisiitiin piroojektoota jallisii qabaman xumursiisuu fi carraa bishaanii qabnu hunda duguugnee fayyadamuun jallisii marsaa tokkoffaatti lafa hektaara 1581 marsaa lammaffaatti lafa hektaara 2259 misoomsuun oomishaa fi oomishtummaa guddisuu cinaatti midhaan akka qamadii fi garbuu biiraa duraan biyya alaatti galchaa turre jallisiin oomishuun sharafa biyya alaa hambisuuf xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'a. Hojiin misooma kuduraa fi muduraa kilaastaraan hojjetamu cimee kan itti fufu yommuu ta'u, keessattuu misooma avokaadoo, muuzii, paappaayyaa fi baala shaayii xiyyeeffannoo addaatiin kan hojjetamu ta'a. Dhiyeessii fi itti fayyadama callaa guddistuu teknoolojii qonnaa fooyyessuu fi qonnaan bultootaa fi horsiisee bultoota keenya liqiin mijeessuun bara 2013 keessa xaa'oo kumtaala 7.4 sanyii filatamaa kumtaala 1,000,000 dhiyaatee hojiirra kan oolu yommuu ta'u, rakkoo hawaannisaa fi dhibeewwan midhaanii adda addaa to'achuuf keemikaalli kiloogiraama liitirii 2,000,000 hojiirra kan oolu ta'a. Qisaasama oomisha duraa fi boodaa hir'isuuf dhiyeessii fi itti fayyadama makaanaayizeeshinii cimsuuf tiraaktaroota 3,000, kombaayinaroota 350, paampii bishaanii 10,000, facaaftuu sararaa 6,900 kan dhiyaatu ta'a. Potenshaala naannoo keenyaa misooma bunaaf qabdu fayyadamuun misooma bunaa ammayyaa oomishuuf baay'inaaf qulqullina qabu toonii 1,887 oomishuuf kan hojjetamu yommuu ta'u, bunas kilaastaraan bal'inaan lafa haaraa irratti oomishuun cimee kan itti fufu ta'a. Oomishaa fi gabaa oomishaalee alergee fooyyessuun bunaaf qarshii liqii biiliyoona 34.7 kan dhiyaatu ta'a. Kabajamoo afayyaa'i kabajamtoota miseensota caffee. Rakkoo jijjiirama qilleensaa addunyaa raasaa jiru dandamachuuf
Saganta Ashara Magarisa Oji, Kununsa Fi Egumsa, Kabenya Umama Wagutan Derbankesa Tirmana Wasabal Atin, Rawatamaturi Karabal Ina, Kabun Itifufinsan Niojetam. Halu Makanan, Hoji Musoma Sulula, Sulota, Kumajaf Ibafrisha for Tamisadet, Lafektar Milena Lamatuka Toko Irat, Hojetamun, Karora Ashara Magarisa Milkesuf, Bikiltun Bilena Afur, Kopesun Akat Abatuf, Chiminan. Niojetam. Kabenya Belada, Gudina Misoma di Nagdena no Kenya Keset, Shorolana Kabatus, Buan Gamakanan, Argamajuru by Ina Beladena no Kenya, Abdu Walin, Walbirak Abame Mulalam, by Egadianat. Kanafu, Technology wa Misoma Belada, Foya, Itisat Ibe, Belada, Tajajal Extensioni, Omituma Belada, Gudisan, Fayedamun, Chenat, Barakumalama of Kurasagaditi. Malanaman loan di kalumsu loan kuma ibasadif jatamilam tanif tajajili kan kenna muta tae lukun sanyi foya uchi guyato kof soke waligala milena kutasadde tukaja tan esun hawasa konnambula furchibula fi waldale mata karrab samanta hujimata waldale ujigamta amaya hujir olchun Kakabuma waldaleo jigamta bal isun waldale faida misensa isani degarufi jajabesun akka dandanif tiyefannon kan hojetamu yemutaw adan kusanna awasa bal isun fedi liki awasa harga kalleyi badiya af magala qaban kara hiko qabun furuf kan hojetamuta waluma galat umisha fi umishtumma qonna dabalun wabinya ta ummata kenya merkanesuf ciminan kan hojetamu yemutaw Teknologi wan ammayya fayyadamun oomisha ergee kan akka buna minaan edifi zayta gawumsan oomishun gara biyya alaatti ergun oomisha qamadii fi garbuu biira biyya alaatti galaa ture biyya keessatti oomishun sharafa biyya alaa dabalataan argachuun qonni keenya hawaasa bal'aaf carraa hojii akka uumu danda'uuf ciminaan kan hojjetamu ta'a ummatni naannoo keenya bishaan dhugaatii qulqulluu akka argatuuf Ijarsa projecti wan bishan ugati yero ntumursisun dabalatan namota milena lama tukatorba bishan ugati kulkullu akargatan taisun uisa bishan ugati kulkullu nano kenya ibantator batami tokorra turegarat ibantator batami torbat akagudatu uf niojetam gama walingensa danditin barakumala mafku asadit ijarsa dandi badia kilometra ibba tokkof torbata maf saganta walgeinsa dandi badiya dandi kilometra kuma tokkof ibba sagalif torba ciracha uwisun qabeenya dandi nanno kenya gara kilometra kuma shantami torba tuqa torbat ol guddisun fi sarara dandi kuma kilometra kuma ja tuqa torba suppun tajajila af akolu nitashfam kabajamo afayai kabajamto tamisis tafe guddina dinagde kulkulina qabu galmesun dargaggoonni keenya misooma gaggeeffamu irraa fayyadamaa akka ta'aniif lammiileen miileena tokko tuqaa shan hojii dhaabbii kuma dhibba lamaaf ammoo carraa hojii yeroo walumaagalatti lammiilee miileena tokko tuqaa lamaaf carraa hojii kan uumamu yommuu ta'u dargaggoonni kun paakeejii deeggarsa adda addaa akka argatan taasisuuf qusannaa waliigalaa qarshii biileena 10 tuqaa lama Sasabun liki karshi bilena sadi tukashan akka mijatuf niojetam. Industry manufacturing chasefama dinagde kenya keset motora guddata un dandi badarina dugomsuf ijarsa zoni dinagde adda gada park industry onnak inda park industry fi cluster manufacturing isuf magalota kudan keset master plani zoni industry korachun kindominan abboti qabenyaf motummatin akka misoman niojetam. Mulata Oromia badat ejaruf qabame milkesuf sirna bulchin salafa ammaye sudan qabenya lafa qam kara dinagdawate en fi haga qabessan haga qabessuma mirkane sudan dawun hojir olchuf sirna kadastara babalisu magalot sodomishan keset mirkane safi galmesa qabiye lafa kuma shantamitorb kan gaggefamu yemutaw badiyat cittu lafa milena tokotukashan safaru fi galmesun karta sadarka la mafa milena tokotukatuko kankenna muta wirarafa bifa ijar safi qubanna seralatin balina
balinan gaggeeffamu ittisuuf hawaasa bal'aa hirmaachisuun sochii bara kana jalqabame cimsuudhaan tarkaaffii bulchiinsaa fi seeraa fudhachuun cimee kan itti fufta'a. Sochii warraaqsa dinagdee Oromoo lafa qabsiisuu fi hirmaannaa hawaasa keenyaa guddisuuf potenshaala carraa investimentii naannoo keenyaa guddisuuf qindeessuu fi beeksisuun pirojektoota hirmaannaa hawaasa keenyaa mirkaneessuu danda'an 1717 simatanii kan hojiitti galan ta'a. Tarkaaffii addaa mootummaan bara kana fudhate cimsuun bara 2013 qonnaan bultootaa fi horsee buloota qabeenya horatan 1719 deeggarsa liqii leenjii dhiheessii lafaa liizii irraa bilisa dhiheessii adda addaa mijeessuudhaan hojii investimentitti akka galan cimina addaatiin ni hojjetama. Guddina dinagdee mirkaneessuun biyya keenya hojiitti biyyoota galii giddu galeessaa qaban cinaa hiriirsuuf karoora qabame dhugoomsuuf keessatti magaalota shoora olaanaa akka taphatan ni beekama. Kanaaf guddina magaalotaa guddisuun magaalota keenya giddugala daldalaa turizimii investimentii fi tajaajilaa ta'uun imala badhaadhinaa keenya akka saffisiisan ciminaan kan hojjetamu ta'a. Qaamolee hawaasaa magaalaa keessatti sarara hiyyummaa gadi jiran qabeenya akka horatan gochuun jireenya isaanii fooyyessuuf sagantaa wabii nyaataa magaalaa fi fooyya'insa jireenya magaalaa Adaamaa qofatti gaggeeffamaa ture bara kana hojii irra oolchuudhaaf bara 2013 magaalaa tokko Adaamaa irra kan ture magaalota 29 keessatti hojii irra oolchuuf kan hojjetamu ta'a. Hojii daldala gaggeeffamu keessatti hawaasni keenya qabeenyaa fi beekumsa qabaniin daldala biyyaalessaa fi addunyaa makamanii fayyadamaa akka ta'aniif ijaarsi giddugala qorannoo leenjii fi agarsiisa daldalaa hundeessuu paakeejii tarsiimoo misooma daldalaa irratti leenjii kennuu hawaasni dhuunfaanis ta'e karaa gurmaa'een sochii daldalaa keessatti balina akka galu deeggarsa itti fufiinsa qabu ni taasifama. Sababa balaa tiraafikaatiin gaagaama lammiilee keenyaa fi qabeenya irra gahaa jiru hambisuuf nageenya tiraafikaa mirkaneessuu irratti qaamolee dhimma ilaalu waliin qindoominaan hojjechuun balaa waliigalaa du'aatii fi qabeenya irra gahaa irra ga'u gadi buusuuf ni hojjetama. Kabajamoo fayyaa'ee kabajamtoota miseensota caffee. Gama misooma barnootaatiin lammiileen umurii barnootaaf ga'e hundinuu carraa barnootaa akka argataniif hojiin dhaabbilee barnoota bal'isuu kan hojjetamu yommuu ta'u qulqullina barnootaa fooyyessuuf humna namaa ga'umsa fi dandeettii qabu baay'inaan horachuuf lammii ilaalcha biyyoolessummaa qabu fi beekumsa barbaadamu gonfate ofiin boon imala badhaadhinaa biyya keenya galmaan ga'uu danda'u oomishuu irratti xiyyeeffachuun kan hojjetamu ta'a. Haaluma kanaan carraa barnootaa walgitiinsa irratti hundaa'e bal'isuuf dhaabbilee barnoota qaqqabamaa gochuun hirmaannaa barnootaa sadarkaa hundaa akka ol dabalu kan hojjetamu yommuu ta'u hirmaannaa barattoota kutaa 1-12 barnoota idilee duraa fi barnoota fedhii addaa dabalatee bara 2013 miiliyoona 10.6 irra ture bara 2013 miiliyoona 11.5 ol guddisuudhaaf ni hojjetama. Riifoormii jalqabe itti fufsiisuuf hooggansa manneen barnootaa istaandaardii guutan ramaduu fi hirmaannaa hooggansa dubartootaa cimsuun sirna barnootaa kutaa 5-12 faatti jiru teknoolojiin akka deeggaramu taasisuun qulqullina barnootaa mirkaneessuuf kan hojjetamu yommuu ta'u bara 2013 manneen barnootaa sadarkaa 1ffaa daree dabalataa 1,300 manneen kitaabaa 600 tajaajila lammummaatiin akkasumas manneen barnootaa sadarkaa 2ffaa haaraa 84 manneen barnoota bultii addaa 7 bajata mootummaatiin kan ijaaraman ta'u. Gama misooma fayyaatiin tajaajila paakeejii ekisteenshinii fayyaa bu'uureffatee fi walgitiinsa qabu kennuun fayyadamummaa uummataa mirkaneessuuf xiyyeeffannaan kan hojjetamu yommuu ta'u hawaasni tajaajila fayyaa dhiyeenyatti akka argatu gochuuf dhaabbilee fayyaa bal'isuu fi humna namaatiin guutuun xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'a. Hojii seektara fayyaa keessatti dhimmi ijoo xiyyeeffannaa addaa barbaadu tajaajila fayyaa haadholeef daa'immanii yommuu ta'u akka waliigalaatti paakeejii ekisteenshinii fayyaa hojiirra oolchuun bu'aawwan gama hundaan haadholee xiqqeessuu fi tajaajila fayyaa daa'immanii irratti argaman cimsuun kan hojjetamu ta'a. Dhibeewwan daddarboo fi
daddarbo intaan ittisuuf to'achuuf hojiin hawaasaa dammaqsuu fi bal'inaan kan hojjetamu yommuu ta'u yeroo ammaa qormaata guddaa addunyaa fi biyyaa kan ta'e weerara dhibee COVID-19 to'achuuf qooda fudhattoota caasaa seektara fayyaa fi hawaasaa mariin hirmaachisuun hojiin ittisaaf to'achuu itti fufiinsaan kan hojjetamu ta'a. Kabajamaa fayyaa kabajamtoota miseensota caffee kunuunsaa fi dagaagina seenaa fi aadaa hambaalee uummata Oromoo cimsuuf hojii misoomsuu qorachuu fi inventarii hambaalee gaggeessuu murteessaa ta'uun ni beekama. Haaluma kanaan sona aadaa afaanii fi hambaa uummata Oromoo misoomsuuf bara kana piroofaayilii afaan Oromoo tokko qopheessuuf kan karoorfame yommuu ta'u dabalataanis afaan Oromoo walitti qabuun dabalataanis afoola ifama dabalataanis afoola Oromoo walitti qabuun jildeessuuf kan hojjetamu ta'a. Qabeenya uumamaa hawwataa turizimiin naannoo keenyaa qabdu hedduu yoo ta'es faayidaan gama kanaan argamaa jiru sadarkaa barbaadamuu irra kan hin geenye ta'uusaan ni hubatama. Dhaabbileen tajaajila turizimii kennan naannoo keenya keessatti akka bal'atan haala mijeessu qabeenya turizimii naannichaa irratti qorannoowwan adda addaa gaggeessuun adda baasu misoomsuu fi beeksisuun seektaricha madda dinagdee fi iddoo carraa hojii bal'aan itti uumamu akka ta'u gochuuf ni hojjetama. Nageenya industirii itti fufiinsaan mirkaneessuuf walitti dhufeenya gaarii hojjetootaa fi hojjechiisaa gidduutti akka jiraatuuf qaamolee dhimma ilaallatu waliin xiyyeeffannoon kan hojjetamu yommuu ta'u rakkoo hammaataa daddabarsa seeraa alaa lammiilee keenya irratti gahaa jiru ittisuu fi to'achuuf cinaatti hubannaan haasaa akka cimuuf qindoominaan kan hojjetamu ta'a. Kabajamaa fayyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee misoomaa fi ijaarsa sirna dimokiraasii dhugoomsuuf nageenyi dhimma ijoo fi murteessaa waan ta'eef hawaasni sodaa fi yaaddoo tokko malee akka ba'ee galu socho'uu danda'uuf caasaa nageenyaa uummata waliin qindoomee hojjechuun sochii farreen nageenyaa dursanii beekuudhaan akka maseensuuf gochuu fi olaantummaa seeraa mirkaneessuuf haala adda ta'een kan hojjetamu ta'a. Bulchiinsa sirna haqaa cimsuu walqabatee gama tokkoon namoonni gocha yakkaa raawwatan seera jalaa akka hin miliqne gama biraatiin namoonni qulqulluun akka hin yakkamneef qulqullina qorannoo fi himannaa yakkaa mirkaneessuuf qindoomina qaamolee haqaa fi hawaasaan akka cimu ni taasifama. Dandeettii raawwachiisummaa paabliik sarviisii sadarkaa sadarkaan jiru cimsuun kenniinsa tajaajila manneen hojii mootummaa fooyyessuu irratti xiyyeeffatamee kan hojjetamu yommuu ta'u hundaa ol ijaarsa jaarmiyaalee irratti xiyyeeffachuudhaan paabliik sarviisii gurmaa'insa hojimaata beekumsa dandeettii fi naamusaa fi aadaa hojii cimaa ta'e ijaaruu irratti ciminaan kan hojjetamu ta'a. Gama misooma miidiyaatiin ijaarsa dandeettii hoggansaa fi ogeessa miidiyaatiif akkasumas qabiyyee miidiyaaf fooyyessuu irratti xiyyeeffannoo addaatiin ni hojjetama. Barataan OBN tamsaasa raadiyoo FM godinaalee qabnu hunda biraan akka ga'uuf karoorfamee jira. Dabalataan daa'imman keenya humna murteessaa egeree keenyaa waan ta'aniif aadaa seenaa fi eenyummaa ofiitti beekanii sabboonummaadhaan qaroominaan akka guddatan taasisuudhaaf chaanaalii sadaffaa OBN kan ta'e chaanaaliin daa'immanii OBN gaammee jedhamu waamamu kan eegalchiifamu ta'a. Guddina dinagdee saffisa itti fufiinsa qabuu fi hundi irraa fayyadamaa ta'u galmeessuuf dandeettii galii maddisiisuun naannoo keenya qorachuudhaan maddoota galii bal'isuu fi caasaa taaksii jiruun galii dinagdee naannoo waliin madaalu sassaabuuf xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'a. Bara 2013 galiin idilee biiliyoona 24 galiin mana qopheessaa biiliyoona 5 waliigalatti qarshiin biiliyoona 29 walitti qabuuf kan hojjetamu ta'a. Kan bara kanaarraas garaagarummaa biiliyoona 7 qabaata. Hojii bara 2017 akka naannoo keenyatti hojjetamuuf karoora milkeessuuf bajatni qarshii biiliyoonni 90 kan ramadame yommuu ta'u bajata baasii ramadame keessaa biiliyoonni 31 dhibbantaa 34 maddoota galii idilee fi galii keessatti kan sassaabamuu fi qarshiin biiliyoonni 59
dibentan jatami ja ammo deggar sabasi motuma federala argamun wisuf karorfame hojiwan barakuma lama fu sadi trawachuf karorfame galmangaun kan danden bajata akka motuma tiramadam qofano sontan hirmana fi deggar ummani kenya taisunida halu makanan dedemmekina wasa umudan kenna tajajila lamumatin hojin qarshi bilena digdama tuqatokotin tilmamam hojjechun karora kenya milkesu akadandeen ibsa tumsi kabajama misensu caffefi ummatanano kenya barbaachisa fi murtesa tau yadechi sun barbaad galmi karora kenya barakuma la mafku sadi dinagde sadarka maatit foyesun juruf jirenya qonnam bultota hursise bultota fi jiratota magala jijirun imala garaba radinat akka egallen taisuf kangag kan kaye fatame karora badarini dinagde maati kan galmangauf difam galmi karora kenya barakuma lama fu sadi dinagde sadarka maati tifoyesun juruf jirenya qonnam bultota horshe bultota fi jiratota magala jijirun imara garaba radinat akka egalle taisuf kan kaye fate karori badarina dinagde maati kan galmangauf badiyat wabinya ta merkanesu omisha alerge gudisu omisha biya ala ragalu biya keset omishun bakabusu cara oji balinan umu irat yefachun kanujetam yemutau magalota keset ammo sektor jajajila jajabesu har kafi samu nama hikate gara oji industri tikat balinan akagalu taisud an bararina mati merkanesu kanafu manikeny karorat yefanno addatin juruf jirenya isaj jirun garabal adinat isa tarkafachi sufi qopai kana milkesuf humna isafi matisa qindese mutannof bekums lecole qabu hunda duguge fayedemun karora barakana hojiti kuf akasocho carra kanan wamichako dabars gawasarawi hoji gurguddo bara bajeta kuma lama ku lama fi kallati wan gurguddo karora hoji bara bajeta kuma lama ku sadi asumar tumurudan kabajamtoni misensonni caffe gabasa fi kallati karora yatikana akanaf mirkanisan kabajan gafadda romiani jar etiopiani utubna gafa afrikani tasgabesina waqayonu gargara galatoma aye galatoma kabajamu presidenti am saatin kani bokonnati bokonna bani debin